Silsilaa nuu kennani. Akka nuu kennanillee hin barbaannu, dirqii irraa fuuna malee. Eenyu ta'anii isaan gaafannamaa? Kan waa gaafatan Rabbi qofa. Tasanii gadi nama nu kennaa irraa fuuna malee. ቦታችንን አንተ ከፈልteefi? Moo qoy ana kafala. Kafaltee? እኔ እዛ እንትኑ ጋር ነበር፣ ኩርፋ ባጃጅ እያዙ ኩርፋ ባጃጅ። Aboo ana nu gurguddoo sii kafala. Asii gara Finfinnee. አይሰማም። Dabbee nayi. Aboo hamaa gaan jedhiin afaan Oromoo haasa'e. Tolee jedhi. Attaaqin. Hin beekaa Oromoodha. Laal, afaan naannoo Oromiyaa afaan Oromooti eega jedhame የስራ መስሪያ ቤት ሻይ ቤት አልተባለም። ሁሉም ቦታ ይሄን ህዝብ ስለምታገለግል በኦሮምኛ ነው ማገልገል ያለብን። ሆ። ግድ ይላላ። እ? ግድ ይላል። አንድ ቋንቋ ብቻ እያወቁ ኢትዮጵያዊ ነን ይሄ መኮፈስ አያስፈልግም። ቋንቋ ሶስት የአራት ቋንቋ የኢትዮጵያኖች ቋንቋ ማወቅ መግባቢያ ነው ስንት ቋንቋ ቋንቋ። ትችላለህ? አዎ። Not for communication purpose only. Kafale aboo. አንተ ስንት ትችላለህ? እኔ እስከ አራት ምናምን ይችላል። ጎበዝ ጎበዝ። ምንና ምን? እንግሊዘኛ፣ እሺ። አማርኛ፣ ሁለት። ኦሮምኛ፣ ሌላ የፈለገውን ጨምሩበት። ካዲር። እንደዛ ሰው ይገኛል። መጀመሪያ አለመጠየቅ።